Ayyoo tee yookaa abbaa kee yookaa isaan lamaanuu yeroo dulloomaa sanitti itti dhaqqabdee harkaa fi fuulaan yoo tola ittiin oolle, ibidda jahannam seentaa nuun jechuu jira bar, wal iyaadu billah. Yoo ammoo akkasitti isaan dhaqqabdee tola itti oolte, warra jannataati jee. Isinii fi maatii teessanuu Rabbi warra jannataa isin haa godhu. Meeqa maaliin isiniin jee asirra dhaabbadhee? Ilma namaa waliin wanni wal dorgomnuun waa lamaan isiniin jee bar, jaalowwan kiyya Islaamaa, beekumsaa fi haala gaarii qabaachuudha. Lachuutuu hin qabnuun isiniin jee bar. Hifzii Qur'aanaa feeta, karaa laafatti. Hifzii hadiisaa feeta, karaa laafa. Qur'aanaa fi hadiisni akkasii galuu feeta, haadhaa fi abbaa kee qabadhu. Jaartii saaliyaan fadha jettu, isaan lamaan qabadhu. Nama isaan daran Allah malee jalla jalaalu nama isin jaalatu ni beeytanii. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، jaalowwan kiyya ka Islaamaa, khuxubaan teenya mata dureen isiidha hojiilee jannata nama nayxu kutaa lammaffaata jechuu irratti deemti jechuu. Ka dabare, yoo jaalowwan kiyya ka Islaamaa baatii takka dura yoo yaadattan, kutaa takkaffaa isii waa shan wajji laallee jirra. Hojiin jannata nama nayxu hedduudha. Arraan tanaas waan Rabbi nuu laaffise wajji laalla. San keessa irra guddoo isiitiin isiniin jaa, tokkoffaan, obboleeyyan kiyya, ilmii barbaaddachuu. Ilmii barbaaddachuun, hojiin tun gara jannataati nama qajeelchitiin isiniin jaa. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيحه رحمه الله وأكرم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. من سلك طريقا، namni karaa tokko seene، يلتمس فيه، karaa san keessatti ka barbaadu، علما، beekumsa ka barbaadu، سهل الله له به، Allahan jalla jalaalu sababaa inni karaa san seeneef jecha isaaf laaffisa. سهل الله له به طريقا، karaa isaaf laaffisa، إلى الجنة، gara jannataa ka tahe. Karaa jannataa qofa isiniif laaffisuu miti, isiniif maatii teessanuu Rabbii warra jannataatirraa Rabbii isin haa taasisuun isiniin ja'a. Ilmii barbaaddachuun, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, karaa jannataa waan nama geessu. Ammaan tana irra hedduun keenya ammoo ilmii tana barbaadachutti hin jirru. Masgiida keenya kana keessallee wanni isin qara'uu feetan ka jirtu namni qooda irraa fudhatu nama muraasa tokkoon isin hin jedhu. Warruma da'awarra jiru, warruma da'awaa godhu, isaanuma qofa malee warri kaan yeroo teenya waanuma nama kofalchiistu, TikTokii fi waan hin jirre maalaa ya'anii cal jennee sanitti dabarsuu jirra. Yoo ammaan tana ilmii tafsiiraatiin qabaa jettan, qara'uu fadhaa jettan, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, guyyaa jum'ataa arraan tana jechuu magriibaa fi ishaa'ii idduu arraan tana hin jiraanne mare, sabtirraa ilammaan kamisaa Fadiilati Sheekh Abu Muhammad Abdurrazaaq Hassan hafidahullah wara'aa tafsiirri isaanii jira. Hattaa bakka jirtanitti illee bar jaalowwan kiyya ka islaamaa live irree qara'uu ni dandeessanii yoo feetanii. Haya, sa'aan san naaf hin mijjooytuu yoo jettan, jaalowwan kiyya ka islaamaa, salaata subii booda waan isin feetaniin isiniin ja'a bar jaalowwan kiyya. Tafsiira sa'aa saniin qara'uu fadhaa yoo jette, Fadiilati Sheekh Ahmad Haafiza hafizahullah wara'aa tafsiira qaraasisa. Guyyaa kan jaalowwan kiyya ka islaamaa Riyaadu Saalihiin qaraasisa. Laa, Riyaadu Saalihiin dabareetiin jira, an sadarkaan tiyya olii yoo jette, Rabbiin addunyaa fi akhirattuu sadarkaa teessan ol haa godhuuti. Muslim Bukhaariitu qara'amu jira. Ganama jaalowwan kiyya ka islaamaa Riyaadu Saalihiin, Buluughul Maraamii fi Tajriidaatu qara'amu jira. Qur'aana hifzii na haa dhaggeefatuu yoo jettan, isiniifi dhaggeefata. Riwaayaa lammadaan barachuu fadhaa, sadiin barachuu fadhaa, afuriin fadhaa yoo jettan, sheekni hafizahullah wara'aa qaraatii riwaayaa afuriin beeka. San isin qaraasisaa yoonin isiniin jee maal jettan? Garuu masaakiinaan isiniin jaa irra hedduun keenya. Humaa takka yeroo teenya akkunumatti maalaa ya'anii waan hin jirrettin isiniin jaabar. Addunyaaf nun fayyanne, aakhiraaf nun fayyanne, akkunumatti yeroo teenya dabarsu jirra. Hoggu meeqa maaliin isiniin jee asirra dhaabbadhee ilma namaa waliin wanni wal dorgamnuun waa lamaan isiniin jee bar jaalowwan kiyya islaamaa, beekumsaa fi haala gaarii qabaachuudha. Lachuutuu hin qabnuun isiniin jaa bar. Lachuutuu hin qabnu. Beekumsa shari'aa islaamaa jettu ofii naa godha, tanuma abbootii teenyaa ta dursan. Yeroo namni du'e, jaalowwan kiyya ka islaamaa, aayatul kursii qara'uu ni beeka, faatihaa qara'uu ni beeka, qul wallaahu ahad qara'uu ni beeka, mu'awwadatayn san booda subhaana rabbika anaa fi atis ta beeynu tami. Garuu fatwaa kennuudhaafoo ilmi dhufnee haa barannu, gootaa nama gooti. Ammas jaalawwan kiyya ka islaamaa, umrii teenya keessa barakaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa keessa kaaya bar. Imaamu Nawawi xayyaba Allaahu dharaa, mee taarika isaa maa hin dubbisne? Jaalawwan kiyya ka islaamaa, yoo fagaatte amata 45 qofa jiraatee bar jaalawwan kiyya. Maqaan isaa ilammaan tanatti dhabamee jira obboleeyyan kiyya. Guyyaa tokko keessatti bar ajallakumullah beekumsa qaraatii takkaa odoon ta'in fannii 12 qara'uu ture jaalawwan kiyya ka islaamaa. Yeroo isaa guutuu yookaa kitaaba baasu jira, yookaa allafu jira, yookaa sharhii godhu jira, yookaa qaraasisu jira. Umrii isaa guutuu beekumsaaf kennee, beekumsi islaamaa ammoo waanuma xiqqaa takka Rabbiin jalla jalaalu Rabbii isaaf kenne. Garuu umrii isaa san keessa baraka hoggumeeqa waliin hin laalle. Umriin teenya bar Rabbi biratti jalla jalaalu Rabbii ka madaalamtuun hamma amata jiraanneenii miti, dalagaa gaarii fi hammam takka sodaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa qabaanneenii madaalamti. Nabi Nuh alayhi salaam laalaa jaalowwan kiyya, amata 950 jiraate obboleeyyan kiyya. Wamaa aamana ma'ahu illaa qaliil, namni isaa waliin amane ummatuma xiqqaadha. Rasuulli keenya ammoo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam amata 63 da'waa keessatti, amata 23 bi abii huwa wa ummii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jiraataniiti waan namni takka hin goone san godhan. Dowlaa islaamaa dhaabanii jara dheengadda re'ee fi gaala tiksuu ture, jaalowwan kiyya ka islaamaa, gootaa addunyaa godhanii kutan. Sababaa maaliiti kun cufaatu? Barakaa keessa nuu kaaya. Ilmii dhufnee obboleeyyan kiyya haa qaraanuu sheekkootii teenya jalaa. Allahan jalla jalaalu beekumsa kana yeroo fuudhu bar ummata arraan tana nuti itti boon ulamaa'ii rabbaanii fi daa'ii saadiqoota isaan kana nu keessaa fuudhuuni rakkoo keessa nu naquuf deemaa bar. في المتفق عليه من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما، رسول كenya صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم maal nun ja'an jaalowwan kiyya? Allahan beekumsa bar qoma ilma namaa keessa akkunumatti hin fuudhuu je. Arraan tana beekaa taatee raftee yeroo kaate wanni wallaalaa taatu hin jiru. Yaqbidul ilma biqabdil ulamaa, beekumsa ka fuudhu ulamaa'ii nu keessa jirtu isaan nu keessaa fuudhuuni. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, sadarkaa Sheekh Durrii rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a, hawaasni kun bidaayatan min nafsi nam takka hin beekne. Guyyaa inni du'e ammoo booya. Gaafa tokko faa waa'ee isaa khutubaa goonaan nu boochistee Israa'ila tana ifirraa hin jijjiirru. Hogguutuu yeroo namni du'e bobooyuu, guyyaa odoo jiru hin jiruu hin gargaarruuni, guyyaa inni du'e loon namaa qaluun maal faayidaa qaba? Ilmii san irraa saammachuudha. Yeroo ulamaa'ii tana Allahan jalla jalaalu fuudhee nu keessaa fuudhe. Ittakhadha annaas, ilmi namaa ni godhataa jee bar, ru'uusan juhaala, mata dureelee wallaaloo tahe godhataa. Yeroo mata dureelee nama wallaalaa godhattan, jaalawwan kiyya, maali fatwaa gaafataman? Namni fokkotaan hin qaanfatu, ifiif fatwaa sii godha, bighayri ilmin, beekumsaan maletti lubbuu isaatiif jallatee nu jallisaan isin hin jaabar. Rakkoo keessa nama neexi wallaalummaan. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, gara beekumsaa haa deeminu. Waa'ee beekumsaa arra duraas hoggu meeqa, yoo xiqqaatte sa'aa 1:25 wajji ilaallee jirraan isin hin jaa. Oowwata naan isinitti hin dheeressu. Karaa jannataa wanni nama geessu takka maali? Beekumsaan isin hin jaa. Anaa fi isiniifuu Rabbiin beekumsa faayidaa qabu Rabbi nu haa kanuun isin hin jaa. Ta lammadaa maali ni beektanii? Aayyoo fi aabboo ifiitiitti gaarii dalagu, haadhaa fi abbaa ifiitiif, jaalowwan kiyya ka islaamaa, gaarii dalaguun, harkaa fi fuulaan itti toluun jannata nama geessitii. Tana Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم أيضا في صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة، حديث كنيس أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: رغم أنف، رغم أنف، رغم أنف، funyaan isaa lafatti maxxanee jira je. Funyaan lafatti maxxanee jira eeganaa, funyaan lafatti maxxanee jira eeganaa, funyaan lafatti maxxanee jira. من أدرك أبويه, namni dhaqabe aabboo fi aayyoo isatti, namni dhaqqabe عند الكبر, dulluma biratti isaanii dulloome, haadhaa fi abbaa keetitti namni dhaqqabe, أحدهما, tokkoo isaan lameenii, yookaa ayyooteeti jira yookaa abboo keeti jira, أو كليهما, yookaa cufa isaan lameeniititti namni dhaqqabee jannata, فلم يدخل الجنة, jannata hin seenne, خاب وخسر jechuu bar. رغم أنف xiqqaatee jira, hongawee jira, kasaaree jiraa jee. Jaalowwan kiyya, ayyoo ta'e yookaa abbaa kee yookaa isaan lamaanuu yeroo dulloomaa sanitti itti dhaqqabdee harkaa fi fuulaan yoo tola ittiin oolle, ibidda jahannam seentaa nuun jechuu jira bar, والعياذ بالله. Yoo ammoo akkasitti isaan dhaqqabdee tola itti oolte, warra jannataati jee. Isiniif maatii teessanuu Rabbi warra jannataa isin haa godhu. Dhukkuba guddaa ammaan tana nutti jiru, jaalowwan kiyya ka islaamaa, irra hedduu dardaraatii fi shamaraa yoo laalte, ورب الكعبة, haadhaa fi abbaa isaanii hin kabajanii. Yoon isin hin jeekkam jette, gurra kiyyaan ganduma kana keessatti salaata salaatee nutii deemu, ummaa isii ta arrabsitu ija tiyyaanin agare, gurra kiyyaanin dhageensi hin jaajalo. Aboo bar faaraadhaa bar, isiin tun umaa takkan beektuu bar, akkana ja'an naan galle. An jaalowwan kiyya, mee nama tokko haadhaa fi abbaa isaa harkaa fi fuulaan itti hammaatee nama isaaf dabarte naa yaamame, nama milkaawe naa yaama. Ka maraate ganduma keenya keessaa akkana ummaa isaa akka tumuu ture, arraan tana nama maraate akkanaan isinii baasa. أجلكم الله. Haadhaa fi abbaa keessan ana hoggumee kaan isiniin jeebar na gaafadhaa hin jiranii. لا تسأل الطبيب، اسأل المجرب. Doktara bira dheeyxee qorichan barbaadina, obboleeso, nama dhukkubni san madaan san isa tuyte gaafadhu. Ana na gaafadhuun sin jeebar. أجلك الله. Haadhaa fi abbaa warra akkaa gara qabu Rabbiin naa kanne, رحمة الله عليهما رحمة واسعة, garuu du'an. Jaynummaa tanarra kana guddise abbaa kiyyaan sin jaa. Silaa arraan tana isaan jiraatani miila isaanii jalaa hin sosso'uun sin jaa. Obboleeso, waan arkachuu feete isaaniif tola ooli, ni argatu. Hadiisa ustaadii akkamitti haffazdeenan jaa. Ani gaafa ummaan tiyya jirtu oduun mallaa lamaan hin dhungonne an baheen beekuun sin jee bar. حبيبي, ani maal faranjii marree laha? Obboleeso, qur'aanaa fi hadiisni na odeessee bar. Haadhaa fi abbaa keetiif gaarii ta'e, gaarii ta'u waan feete argatte. Hifzii qur'aanaa feeta, karaa laafatti. Hifzii hadiisaa feeta, karaa laafa. Qur'aanaa fi hadiisni akkasii galuu feeta, haadhaa fi abbaa kee qabadhu. Jaartii saaliyaan fadha jettu, isaan lamaan qabadhu. Nama isaan daran Allah malee جل جلاله nama isin jaalatu ni beeytanii, ni beeytanii? Obboleeyyan kiyya, ni dhufti bar gaafii sababaa daawwatti. Rahmata Rabbiitiin du'aa'iin nu godha. Rabbiin ikhlaasa, ittibaa, sidqii fi istiqaamaa nu haa kennu. Biyya meeqa bara amma deddeemnee ni goonaa miti. Akkamitti sii dabartee naan jee guyyaan tokko daakillee ni jira. Wallaahi, akkami bakka tana geessee jennaanini waan takkumaan jeenan. Inni beeytee waan biraa eega nuuf hin gallee miti. Maatii ni qabdaami, maatii tee jabeessadhu. You wanna be successful, family first adeemu, isaan qabadhu, you will be successful. Karaa biraatiin barbaadda, jaartii qabda, jaartii tee qabadhu. Haadhaa fi abbaa, haadhaa fi abbaa karaa jannata si geessa. Jannata akhiraa dura jannata addunyaatiin sin jaabara. Obboleessu, jannata akhiraa dura ta'asii seenuudhaaf. Haadhaa fi abbaa keessaniif harkaa fi fuulaan itti tola oolaa. Yoo Allah qofa jalla jalaalu faalleessaa isiniin ja'an yeroo san hin dhagayinan. Areeda mur yoo isin jette ummaa tiyya hin dhagayuun. Koofiyyaa firraa fuudhi yoo naan jette hin dhagayuun. Maaliif waan hin jirre gaatun. Waan biraa ammoo alan ra'si wal eyniin sin ja'a. Haati yoo naan jette hin dhagayuun obboleessa. Waan biraa ammoo laa salaata barra yoo yaxuulul kalaami salaata sunnaa atii salaatu jiru yoo ummaan tee si yaamte salaata sunnaa san cabsitee ummaa teetiif awwachuu qabda. Fardii qofa hin balleessin. Arraan tana ammoo akka agartuun sin ja'a bara. Ummaa isaa ala dhaabbatee dhawu. Ummaa isaa arrabsa. Irra dhadheerata jaalawwan kiyya. Nama ummaa isaa hin kabajne, abbaa isaa hin kabajne, anaa fi ati nu kabajaa. Ta sadaffaa tana jennee jilsatul istiraahaa teenya. Yoo shamara yookaa dubra lama qabaattanii yoo dubra san naamusa irratti isaan guddissan isin warra jannataati ni beektanii. Dinni islaamaa diina ajaa'ibaati bar itti beeku arra dura akka waliin jenne ibaadaa rabbii keessatti jalla jalaalu rabbii aaqila haa taanuu jaalawwan kiyya ka islaamaa yoo shamara lama dubra lama hattaa riwaayaa biraa keessatti jaalawwan kiyya ka islaamaa obboleettii dhalaa lama yoo qabaatte Yoo talatti oolte isin warra jannataatiin isiniin jaa bar. Anaa mitii bar ka jee rasuula rabbiituutu jee salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Hadiisa kanaas imaam muslimi odeessa isaa keessatti rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a Anas ibni Maalik irraa dhufe radiyallaahu anhu qaal qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wa aalihi wasallam mana aala jaariyatayni hattaa tablugaa jaa'a yawmal qiyaamati ana wa huwa kahaatayni wa damma asaabi'ahu wa sadaqa rasuulullaahi sallallahu alayhi wa aalihi wasallam. Mana aala namni tajaajile jaariyatayni ay ibnatayni dubra lama namni tajaajile hattaa tablugaa hamma isin ballagdutti hamma isin sadarkaa heerumuu san hamma geessutti intala tee yoo naamusa irratti diina islaama irratti giiftiidhaa ati tun qaaliidhaa jettee hamma sanitti yoo isii tajaajilte jaa yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaa ni dhufa ana wahuwa anaa fi inni kahaatayni akkana dhufaa jee bar jannata qofa seenuu mitii bar jaalawwan kiyya ka islaamaa rasuula waliini sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akkanatti jannata seentaa tun dhihan agarsiistin isinin jaa ilmaan keessan jaaladhaa dhalaa fi dhiiraanuu Keessaahuu shamara jaalowwan kiyya ka islaamaa naamusa irratti isii san guddisi. Maali ni beeyta? Fitnaan laaftuudha jaalowwan kiyya. Yeroo bakka hattummaa dubbatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti bar dhiira dubbate. Yeroo zinaa dubbatu ammoo wal iyaadu billaah dura shamara dubbate. Fitnaan cufa karaa saniini namaa dhufti gaa jaalowwan kiyya ka islaamaa. Ilmaan keessan ka shamaraa naamusa irratti Isaan hamma ballaganii isaan yoo guddissan obboleeyyan kiyya ka islaamaa jannatni rabbii isiniifi sabattiin isiniin jaa isiniifi maatii teessanuu rabbiin warra jannataa isin haa godhu anis kanin dubbadhe isis warra dhaggeeffate warra dalagatu rabbi nu haa godhu nu cufaatiifu rabbiin yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu haajaa teenya ta facaate cufaatuu rabbiin walitti nuuf haa qabu biyya teenya tana rabbiin ni dandahaabti biyya nagayaa rabbi nu haa godhu nama biyya tanaa fi orma miskiina kana hamtuun barbaade rabbiin hamtuu isaa abbaa sanitti haa deebisu tuubuu ilallaahi wastaghfiruu. الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين أما بعد أيها المسلمون عباد الله فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون Ta afuraffaa jaalowwan kiyya ka islaamaa wanni jannata nama nayxu maali ni beeytanii? Yoo afaaniin jenne laaftuudha. Garuu godhuun isii jabduudha. Hin dallanin jannatni sii sabattii. Hin aarin jannatni siif taatuudha. Ka akkana jee miskiinticha humaan beeyne hakiima san oduun ta'ini irra caalaa khalqiitiin isiniin jaa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama كما في الحديث الذي رواه الإمام الطبراني في الكبير وصححه علامة الألباني في صحيح الجامع وفي صحيح الترغيب رحمة الله عليهما رحمة واسعة من حديث أبي الدرداء رضي الله عنه قال قال رجل للنبي صلى الله عليه وآله وسلم يا رسول الله دلني إلى عمل يدخلني الجنة. Gurbaan tokko Nabiyyii Rabbiititti salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi dhufaniititi, yaa ergamaa Allaha, gara dalagaa takkaati irratti na qajeelchaa jeen, dalagaa saniin jannata akkaan seenuu, gara dalagaa takkaa na qajeelchaa, dalagaa san yoon hojjedhe akkaan jannata seenuu jennaan, qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, laa taghdab, hin dallaninii jeen. Obboleeyyan kiyya, riwaayaa biraa keessatti, والرواية رواه الإمام البخاري في صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة، أبي هريرة irraa dhufe رضي الله عنه. Gurbaan tokko ammas dhufeeti, أوصني, yaa ergamaa Allah, naa dhaama, dhaamsi kun addunyaa fi akhiratti waan hin itti milkaa'u naa dhaamii jennaan, قال صلى الله عليه وآله وسلم، لا تغضب. Gurbaan irra deebise, yaa ergamaa Rabbii, wahii tokko naa dhaami jaan. Rasuulini صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، لا تغضب. Inni ammas naa dhaami jaan. Rasuulli صلوات الله وسلامه عليه, hin dallaninii, hin aarinii jeen. Maal jechuudha, jaalowwan kiyya ka islaama? Anuu kaniin haasa'u nin aara, isinillee ni aartan. Akkana jechuun ulamaa'iin teenya رحمة الله عليهم رحمة واسعة, keessaa'uu Haafiz Ibn Rajab Alhambaliin طيب الله ثراه, maal jee? Gurbaa kana Rasuulli صلى الله عليه وآله وسلم yeroo nama gorsu abbaa sana haala isaa ni beeka, haaluma san irra si qajeelcha. Namni tokko yoo salaata ka laaffisu taate, dura salaata dhaamaaf. Nama jeena yeroo agare, jihaada dhaamaaf. Ka barnoota fedhu yoo agare, ka akka Abii Hureeraa رضي الله عنه, beekumsa dhaamaaf. Gurbaa kana haala isaatirraa laalee sanuma isa gorsee. Hattaa dardara islaamaa qajeelchuudhaaf yoo nama tattaaffii godhullee yoo taate, dhukkuba dardaraa san beeke sana apply yoo goote ni milkooytaan isinin jaa. Harbii biraa keessa oduu jiruu waan biraa itti odeessuun waan hin jirre, gurbaa kana san beekee tana dhaameefi. Ammas yookaanuu maal jechuudha jaan, ilmi namaa akka waliin jenne xabiyaa namuutuutu aara. Jaalowwan kiyya, waan si aarsu yoo si qunname, waan si qunname san irratti irkattee hin dallaninii, yookaanuu waan si aarsu san irraa fagaadhuu jechuudha. Jaalowwan kiyya islaamaa, wanni nama aarsitu guddoon maali ni beetanii? Boona, الكبر. Keessaa'uu nama tokko yeroo faarsiteen nama boonaa yoo ta'e hin qeebalu. Mookkam jeynummaatuutu itti dhaggeema, yeroo san ni dallana, si arrabsa, si bira dabaree gosa kee arrabsaan siin jaa. Garuu aarri kun bakka lama qoodamte: takka faarfamtuudha, takka jibbamtu. Faarfamtuun san Allahaaf jecha جل جلاله aaru, fadhinnaa lubbuutii mitiin siin jaabar. Yoo lubbuu teetiif nama aartu taate, waan hin jirre bid'aa yoo godhamtu, zinaa yeroo godhamtu, والعياذ بالله, karaa kana keessa akka agartan qumaarri jechii guutee jira, farshoo akka jettan ganda cufa keessa ni jirti. Tanaaf jettee yoo aarte, obboleessoo, tun faarfamtuudha aariin siin jaa. Obboleessoo, tun ulamaa'ii fi daa'ii odoon ta'in, ambiyoota Rabbiitillaahu صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين yeroo dallanan Qur'aanni hoggumee qanutti hime. Nabi Muusaan عليه السلام dallanee qabeetuma loohaa sanuu lafaan hin dhoyne. Jaalowwan kiyya islaamaa, tun barbaachisa. Akka Rasuulli صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم, giifta Aishaa رضي الله عنها, fadhinnaa isaaniitiif بأبي هو وأمي صلى الله عليه وآله وسلم, hin aaranii. Yoo Rabbiin shari'aan isaa جل جلاله Rabbii faalleeffamte ammoo, akka ergamaa Rabbitti صلوات الله وسلامه عليه, namni dallanu hin jirtuu jee. Jaalowwan kiyya islaamaa, taan jibbamtuun tami ni beeyta? Nee laali, ammaan tana kalqi jaartii isaa wajji wallallaan, jaalowwan kiyya islaamaa, dallansuudhaanii isii hiika. Meeshaa TV qaalii meeqatti bite qabee cabsa, TV cabsa. Jaalowwan kiyya, sababaa sanitti ijoollee isaa dhawee mataa cabsee haakima keessa. Tana jibbamtuun hin barbaachisu. Tun yeroo aarte liqimsiin. Keessaawuu jaarsaa fi jaartii yoo taate, arrabaa fi ilkeenuu wallooyti mokkam, mana dhiisii bahi. Obboleessoo, qabbanaawi, yeroo san deebii, reefuun tana eessa biratti wal dhabnee ja'aati, rakkoo teessaniif solution, furmaata barbaadaa malee, meeshaa akkasitti itti laffaatee fidde cabsuu maaltu fide adeeru? Jibbamtuun tana. Taan isinirraa hin gabaabsa, jaalowwan kiyya. Zikrii as gubbaa jirtu tana ni gartanii miti? Hin agartaniini? Ni agartaniin. Asirraa Aayatul Kursiin hin jirtu. Ta shanaffaa, salaata shanan booda, jaalowwan kiyya ka islaamaa, Aayatul Kursiyyii tan hin dhiisinaan isiniin ja'a. Yoo duutan jannatarraa wanni isin qabu du'a qofa. Duunaan warra jannataatii jee Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وآله وسلم. Ni agartanii, Sahih Annasaa'ii jettii miti, obboleeyyan kiyya? Akkas jetti bari yoo laaltaniin. Aayatul Kursiyyiin, jaalowwan kiyya, guarantee. Ammaan tana bara waan meeqa makiinaa bitatteeti bar inshuraansii seentaa miti? Inshuraansiin guyyaa keessaa qabnu lamaati. Arran tana takkaan sii kana takkichaan sana Aayatul Kursii isii tana hin dhiisinaan isinin jaa. Yoon hin dhugaa qunname Allah irraa, yoon dogongore hammeenya nafsee tiyyaatiif shayxaana irraa. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'ee ani ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billah na darburraa isa Allahan hin tikfama. Anis kanin dubbadhe isis warra dhaggeeffate warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya ta facaate cufaatuu Rabbi walitti nu haa qabu. Allahumma aizza al-islaama wal muslimiin. Allahumma aizza al-islaama wal muslimiin. Wa adilla shirka wal mushrikiin. Wa dammir a'daa ad-diin. Wa ahmil islaama fi kulli makaanin yaa rabbal aalamiin. Allahumma bika nastansiru fansurna wa ilayka nalja fala taruddana khaa'ibiin. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم كن لهم أونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم شتت شملهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم أقلل عددهم. اللهم فل هدهم. اللهم اجعل الدائرة عليهم. اللهم أرسل العذاب إليهم. اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأدائك يا رب العالمين. اللهم انزع ملكهم. لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو القوة المتين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.